Falmachuu. Eelola gaafa walloo, eelola gaafa raayyaa, mana waliin gubanii eebata ilmaan aayyaa. Lola calii calanqoo, harma muraa aannolee, harka muraa aannolee, harka kennachuu dinnaan harma muran aayyolee, diina gabbaruu dinnaan harka muran abbolee. Guyyaa sanii eegalee akka roobaa turjaa leenci leenjisoo diigaa goonni daggalaggalee fincila diddaa roorroo falmachuuree eegalee. Baaleen lafa qubsuma uummanni Arsii irra jiraatu keessaa ishee takka. Uummanni lafa tana irra jiraatu uummata gosa Arsii yoo ta'u, Baalee ammoo maqaa lafaati. Ilmaan Arsee uummata bal'aa fi baay'ina qabu waan ta'eef, lafa irra qubatee jiraatu kana keessa Baaleen Diidaa, Gadabiif Utaa Waayyuu jedhee waama. Garuu bakka afranuu kan jiraatu uummata Arsiiti.